Baga baattanii dhuftan eebba dachaa dachaa walaloo walaleessa bara 2018 kana keessa mee saba Waaqayyoo gurra keessan naa liqeessa. Bacaqii gannaa keessaa baatanii gara boqa birraatti barruu Waaqayyoo nu baata hanga bara baraatti. Bacaqii gannaa keessaa baatanii gara boqa birraatti barruu Waaqayyoo nu baata hanga bara baraatti. Baay'ee gadda ture, fagoon dhiyoo ta'e, waan hundumaa dabarree kunoo as geenyeerraa, hundinuu isaan ta'e. Baga gammaddanii, barri moofaa darbee rakkina fudhate, galata Waaqayyoo, barri haaraa dhufe ulfina fedhate. Baga gammaddanii, barri moofaa darbee rakkina fudhate, galata Waaqayyoo, barri haaraa dhufe ulfina fedhate. Kaaniif tole gammachiisaa kanatti yoo bitaa gale, kaan irree isaa ta'u diina of arrabsa miira haarii keessa galee, kaan immoo galatadhaaf nama waamaa horii keessaa tokko qalee. Sooressi inni hundumaa guutu fayyaa hin qabu, yeroo hundumaa kurame, isuma hin qabnetu fataa jedhee jiraata dureessi kanaan durfame. Waaqayyoo dhabuu fayyaa dhabuu eenyu fedhamee nutti hima. Kanaafuu akkam jirtu, fayyaa jirtu? Warri jirtan jiraattanii baga jiraattanii, bara ol adeemaa fixuu hundumaa irraa haftanii, galanni Waaqayyoo haa ta'u, hundumtuu baga nagaan dhuftanii. Kan nuti beeknu baay'ee isaanii gurra keenyaanis dhageenye argineerra. Baay'een isaanii akka keenya har'a hin geenye. Nuti garuu hin miidhamne, hawwaa hundumaa darbinee Waaqayyoodhaan gargaaramne kunoo tarree namaa teenye. Egaa yaa Waaqayyo, barri dhufuuf isa achaa nu dabarsee sitti kenne, ol ol jedhi uumaa koo, nutti siif gad jenna. Birraan bari'uusaan guyyaa lakkaawwatee dhufe, uummata uumaa galata kee, Yaarikoon diinaa kufe. Walaloo kana qabadhee kan walaloo kana ananaanitu dhufe, waan qabdan naaf laadhaa, na obaasaa, tasa yoon dhufe walaloo koos kana jedheen cufe. Eebbifamaa jedhee anuu yeroon kufe, gooftaan bakkatti nu argatu gaafa deebi'ee dhufe. የጌታ ቤተሰቦች እንደምን አደራችሁ? ከእግዚአብሔር ከአባታችን ከጌታም ከኢየሱስ ክርስቶስ ጸጋና ሰላም ለእናንተ ይሁን። ለወደደን ከኃጢአታችንም በደሙ ላጠበን፣ መንግስቱም ለአምላኩና ለአባቱ ካህናት እንድንሆን ላደረገ ለእርሱ ከዘላለም እስከ ዘላለም ክብርና ኃይል ይሁን፣ አሜን። እንኳን ለ2018 በዓል ዘመን መለወጫ በሰላም አደረሰን አደረሳችሁ። አሁን ደግሞ ግጥም አቀርብላችኋለሁ። የግጥሜ ርዕስ አዲስ ዓመት መጣ። በደስታ በክብር ዛሬ ላይ ሆነን እናከብራለን ለስምህ ብለን። ድንቅ ነው ኢየሱስ ዛሬ ማየታችን፣ በምስጋና ክብር ተሞልቶ አፋችን። እናከብረሃለን ኢየሱስ ጌታችን፣ እናከብረሃለን ኢየሱስ ጌታችን። አንተም እኔም አንቺም ሁላችን በአንድነት ለኢየሱስ ጌታችን ክብር እናምጣለት። ዛሬንም እንድናይ ውለታ ውሎልን ልናመሰግነው መጥተናል ጌታችን፣ ልናመሰግነው መጥተናል ጌታችን። አሁንም ደጋግመን እናከብረሃለን ኢየሱስ፣ ውለታህን በምን እንከፍላለን? በምን እንከፍላለን? በጸሎት በእልልታ እናመስግንህ። ክብር የሚገባ ኢየሱስ አንተ ነህ። ክብር የሚገባ ኢየሱስ አንተ ነህ። አንተ ባትመጣ የለም ዛሬ ማየት፣ ጠላትን ረግጠን እንድንሄድ ወደፊት፣ ክርስቶስ ኢየሱስ ሆነ ለእኛ ጉልበት። እዚህ የደረስነው በጌታችን ምክንያት፣ እዚህ የደረስነው በጌታችን ምክንያት። ትናንትና ዛሬ አሁን ማየታችን ሆነሃል ኢየሱስ ጌታ ምክንያታችን፣ አማኑኤላችን። ተባረክልን፣ ክበርልን አንተ ኢየሱስ ጌታችን፣ ክበርልን አንተ ኢየሱስ ጌታችን። ክብርህን እያየን ኢየሱስ ያንተን ስራ ዛሬንም አይተናል ሆነን ካንተ ጋር። ያለፈውን ዓመት ረስተን እንድናልፍ እዚህ ስላደረሰን እናድርገው ከፍ ከፍ፣ እዚህ ስላደረሰን እናድርገው ከፍ ከፍ። እግሮቼ እንዲቆሙ እንዲህ በከፍታ ያደረገው እሱ ነው ኢየሱስ አባቴ የሰራዊት ጌታ። ላመስግንህ እኔ በመዝሙር በእልልታ፣ ላመስግንህ እኔ በመዝሙር በእልልታ። ከፈልክልን አንተ የእኛን ዕዳ፣ እንዳንተ አላየንም ሰውን የሚረዳ፣ ሰው ሳይረዳው ሰው ሳያግዘው መርዳት የሚችል ኢየሱስ ብቻ ነው። መርዳት የሚችል ኢየሱስ ብቻ ነው። ቸሩ መድኃኒቴ ኢየሱስ አባቴ፣ የዘላለም ቤቴ ነህና ሕይወቴ፣ የኔ ማንነቴ፣ የመኖር ምክንያቴ፣ የመስቀል መስዋዕቴ። ክበርልኝ አንተ ኢየሱስ አባቴ፣ ክበርልኝ አንተ ኢየሱስ አባቴ። ለነገስታት ጌታ ይገባል እልልታ፣ የንጉሶች ንጉስ እሱ ነው ኢየሱስ፣ የንጉሶች ንጉስ እሱ ነው ኢየሱስ። ኢየሱስ ብቻ ነው ሰውን የሚረዳው፣ ከንቱ ነው ተብሎ የተጣለውን ሰው ከፍ አድርጎ አቁሞ ዛሬን የሚያሳየው፣ ከፍ አድርጎ አቁሞ ዛሬን የሚያሳየው። ኢየሱስ ጌታ ነው እላለሁ አሁንም፣ እንደ ኢየሱስ ያለ የትም አላገኝም። ኢየሱስ ብቻ ነው ሰውን የሚረዳው፣ ከፍ አድርጎ አቁሞ ዛሬን የሚያሳየው፣ ከፍ አድርጎ አቁሞ ዛሬን የሚያሳየው። ስላዳመጣችሁ አመሰግናለሁ።